takka jee nargaa fi nadhagaa jala jechuus baate takka lamaffa namni ati wal jibbitan jira namni argaa dhageettii isaatiin dandeenye jira namni ati waanyoo guddaa qabduuf jira rabbiin qabeenyaa fi beekumsaa fi dandeettii qabu irraa fuudhee atiif akkasii kan itti waanyitu jira jibbinsa hama namni qabduuf jira atiif isa jidduu atiif isa jidduu namni ati akkaan gartee xalaata godhatte salaamtaallee assalaamu alaykum jechuun qudhineef jira yoo jiraachuu baatte nagee baate namni ati arraan tana akka malee walitti adawwummaa xalaatummaa gootan yoo jiraate nama diina godhattee agartamti nama diina godhatu hin qabne diina godhattee yoo diina godhatte arraan tana nama lamaan kanaaf hin araaramu rabbi subhaanahu wa ta'ala halkan sha'baana kudha shanaffa inna allaha la yattali'u rabbiin gara gabrootan isaa rahmata isaatiin isaaniif araaramuuf millata jee rasuuli sallallahu alaihi wasallam hadiisa abii musa al-ash'ari radiyallahu anhu hadiis ibnu maajaan gabaase ulamaan hedduun hadiisa kana gartee tuqaa qabajaan laafaadha laakiin immoo hadiisotan biraa waliin nuti ragaa kana jabeeffannee itti fayyadamna hadiisni ulamaan hedduun tuqaa qabajaan sirri dhageeffadhu gaa طلاب العلم سر dhageeffadhu laakiin nuti immoo ma'naa isaa hadiisa biraati hojjetti fayyadamna walii gallaamiti halkan sha'baana walakkaa jechuun arraan tana bara arra kudha shanii bara halkan sha'baana kana rabbi subhaanahu wa ta'ala akka isaan kamaa yaliiqu bijalaalihi wa caziimi sulxaani akka ulfina isaatii fi dandeettii isaatii fi kabajaa isaatii fi guddina isaatiin malutti rabbi gama samii addunyaa tanatti gadhihaata halkan sha'baana kudha shanaffa rabbi nama hundaafuu araaramu guyyaa kana halkan kana keessa nama tokkollee osoo hin dhiisne abbo nam lama malee namni duraa nama rabbitti shirkii nama rabbitti qindeesse nama rabbitti khafre rabbii gabbaruu dhiisee rabbiin waan uume gabbare rabbiin hin araaramuuf haga badiisan irraa dhaabbatu haga toobatu takka lammaffaa nama fira kute nama obbalummaa islaamaa kute nama xalaata godhate nama diina godhate nama gartee nama waliin lola qabu jibbinsa hamaa qalbii keessaa qabu waanyoo hamtuu qabuuf ajjechaa nama sanii barbaadu xiqqeenya nama sanii barbaadu hammeenya nama sanii barbaadu nama tokko ha argaa dhageettii hin dandeenye yoo qabaatte haga qalbii ta'e keessaa nama saniif nagee qabaattutti nagee obboleeyyan kee jidduutti umtutti nagee maatii kee jidduutti umtutti nagee fira kee jidduutti umtutti nagee aanaa kee jidduutti umtutti ollaa kee jidduutti nagee umtutti rabbi siif hin araaramu deeroo ifitti hin taphatin namatti taphattee rabbiin akka akhiraa si dhorgu hin godhin duba qabadhu lamaan tana arra qabxii lamaan tana irraa qabana waan guddaa qabatteeti daqiiqaa tana keessaa gattaa iffattashi eenyu namni atii fi isa jidduu wal dhabbiin jirtu haloo qalaa godhiti obboleessa koo akka malee si balleessus akkaan si balleessus dhiifama naa godhu jechan taanee si darbadhu baadhu saniif ittiin beeku ilma namaati tokko gore obboleetii ta'u obboleessa koo dhiifama naa godhu jee aniif marraan jalqabaasiin obboliyyan koo xiqqaa fi guddaan namni gaa as gubbaa waa barsiisu mucacaatuun isaan oolamu mucaca saarraananii dubbatuun hin oolamu walii gallaami osoon barsiisu yoon gochaan jechaanillee isin tuqe dhiifama naa godha asumarraa garuu immoo jibbaa tokkollee isiniif hin qaban obboliyyan koo kan gaggaarii rabbiif jecha wal jaallannu kana dhiisiti kan gartee rabbiif jecha illee waliin jaallanne sanu hagarii xalaa tanatti eewu wallahi jibbaa isaan qaban hojii namaatiin jibba malee jibbinsa ilma namaa tokko rabbina keessatti dhumne gaatan sitin kijibu nama jibbuu tanaa hin danda'an nama jibbuu tanaa hin beeku kanaafu jibbinsa isiniif hin qabu rabbiin nu haa qulqulleessu yoommoo akhii namaati yeroo gargarii aarreefaa waan nu keessatti argamillee hin beenu beeta ilma namaati dhiifama nu godha isinillee dhiifama isinii godhan laal namni beekaan tahe wallaalaan tahe namni yeroo gargarii nama duruu mul'atu kun walii galaami namni irraa dubbatu hin oolamu hagaan ani amantii islaamaa barsiisuuf asirratti ol bahee yeroo gargarii namni waan itti fakkaate ilaalcha adda addaati ilaalee narraa dubbate wallahi rabbiin sababaa kiyyaan isin hin qabin araarama ilaa guyyaa qaama isin godhan araarama isin godhe maaliif namni nama dura taa'ee waa dubbatu namni irraa dubbatu hin oolamu namni akkas irraan dubbanne barbaade duraanuu afaan kee qabattee taa'udha duraanuu ol babbaatu ol bahuu dhabuudhaan akkasiin amana namni nama dura dhufnaan khayriin taate sharriin taate namni irraa dubbatu hin oolamu laakiin immoo daangaas waliin baatanii osoo illee ani isin dhiise wanni garii tagartee rabbiidhaan waliin nama dhabsiistu jira ifirraa eegaasanillee bilaashitti salaata keessanillee namaaf hin kennina namni namarraa haasawaa oolu namni nama hamatu salaata isaatu nama inni arrabseef kennama zakaa isaatu nama inni arrabseef kennama soomana isaatu namni inni arrabseef kennama
dilii gurguddoon tarabbiin shirkii gaditti namaaf hin araaramne haga namni sun dhiifama si godhu maqaa obboleessaa xureessu foon obboleessaa nyaachuu foon obboleetii nyaachuu foon obboleessaa nyaachuu yaa obboleeyyan waan isin kadhadhu waan isin hin dhibneen hin dhibamina jaran wallahi rabbi sodaadha social media kana arraan tana akka nama biyya takka keessa waliin jiruuti walii galaami magaalaan tuni magaalaa tana dukkaanaa jira masjidaatu jira manaatu jira hospitaalaatu jira social media kana akkasitti fudhadha magaalaa takka keessa namni waliin jiru hospitaalatti nama arga magaalaa keessa nama arga dukkaanatti nama arga masjidatti nama arga namni Facebook gubbaa jiru kunis akkuma nama magaalaa ganda tokko keessa waliin jiruuti hamtuu fi toltuu fi badii fi arrabaa fi faaruu namni asirratti waliin jiru hunda ni garra sheekhi shariifi abbaa fedhe haa ta'u namni magaalaa takka waliin qubatu karaa gisee dabru bar nama walalaa jiru ni arga nama wal arrabsaa jiru arga nama salaataa jiru arga nama gurguratu arga nama gartee muuziqaa taphatu arga waa hedduu arga argee ijarraa qabataa garii immoo idduu seenee araarsaa deema akkasi social media kunis akkasi nutiif waan asirratti deemaa jiru tokkollee hin beenu isin jechuu hin dandeenyu sheekhaa haa ta'u darasaa haa ta'u abbaa fedhe haa ta'u hamma dandeessan rabbi sodaadhaati ija ulamaatirraa rabbi isin hambisu waan rabbiin hin jaalanne gurraaf hin tolle ijaaf hin tolle waan haati teessan asirratti arguudhaaf yoo agarte yoo osoo du'ee arguu baadhe jettee isin sheenatu rabbiin nurraa sodaadhaati nurraa dhaaba garan taakka maaliif wallahi dilii gurguddaa aboo waa takkallee namni barsiisuu dadhabe bara sossowuu dadhabe namni ajandaa kanarraa buutan kaan mee addunyuma keessatti innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun mee addunyuma islaama oromoo keessatti an takka rabbiin agarsiisne intala fuusisne gurbaa fuusisne takkaa nama gartee kun 12 taa'ee baarakallahu lakuma wa baaraka alaykum je'in agarreenti subhanallah nama intala heerumsisne gurbaadha fuusisne nama kun 12 takkaa taa'ee baarakallahu je'in agarre laakiin innaa lillahi seenaan hin raanfanne tokko keessaa nama tokko wallale jaarsaa fi jaartii wallale addaan baasuudhaaf nikaha isii irraa buusuudhaaf namni 12 akka nama saffal awwal keessa taa'utti osoon sossoon wudu'atee khushuu'an tadabburaan akkasitti taa'ee dhaggeeffate haya kana jechuu zamanni obboleessoo zamana maal qomanna ifaa qomannu jaran ifaa qomannu mee bultii namaa tadiigamtuuf namni kun 12 nama 12 miti bar namni kun 12 taa'ee daawwatuun maal si garsiisa zamana kana keessatti namni haqa barbaada dhiisee badii namaa barbaadu mucuca namaa barbaadu dogoggora namaa barbaadu hammeenya namaa barbaadu kufaatii namaa barbaadu mee wal dhabbii isaanii sanirraa maaltu nama gammachiisa rabbi sodaadhaati obboleeyyan lama qaama keessan intala teessan ta isinirraa dhalatti gurbaa keessan ka isinirraa dhalati nama keessan ummata keessan wal dhabbiin isaanii abboo isin gammachiiste namni isin keessa rabbi sodaatu dhabame aboo qaadiin masjida jira ganda jiraati qaadiin ganda keessaa dubbitan haalaalu manguddoon ganda keessaa haalaalu waan kana social media irra nurraa buusa jechuullee dadhabdanii namni kun 12 gixxim je'e nama saffal awwaluma keessa jiru khutbaa dhaggeeffachuu jiru taatan duba tokko yoomii fi as dubartiin social media irratti qaadii ta'uu jalqabde nikaa achitti irraa buusi mee je'iyyattini bara nikaa inna lillahi inna ilaihi raaji'uun mee nikaa irraa buuste jettini bara hojii qaadiitii bara yoomii as dubartiin islaamaa tokko social media irratti ol baatee qaadii islaamaa ta'uu jalqabde kana kunno alaamaa qiyaamaatirra zamanni qiyaamaan dhiyaaturra haadaa yakfiik yaa sheekh maal taa'aa jirra jarana akkam mee maaluma taa'aa jirra mee nan taajjabinaati wallahi ani rifadheetin bakkaan seenuu dhabe maaluma jechuu deemna guyyaa qiyaamaa biyya aalimni keessa jirutti aalimni kabajamuu dadhabame hayyoonni keenya salphatee haadhaa fi abbootiin keenya intalti gurbaa san dhalte haati gurbaa san dhalte abbaan gurbaa san dhale dhiiroo osoo arraan tana jiraachuu baadhee je'ee sheenawuun oolu maaluma qaba osoon silaa kanaan argin osoon du'ee yoo je'e maal akkamitti dhaggeeffamame maal yaaddan mee obboleetii teessan takka obboleetii waliin dhalattan qabdanii ta dhaltan qabdanii ta waliin bultii jaarattan qabdanii haadha qabdanii obboleetii teessan namni social media irratti fidee addunyaa guuturratti hiitee jirtamoon hiine gise jedhuun namni kun 12 akka nama saffal awwal salaataaf dhaabbatutti taa'ee wudu'atee khushuu'an tadabburaan yoo dhaggeeffatu jarra waa kana dhaaba gola keessatti marii godhan malee asirratti hin godhani namni jiru akkamitti dhabame namni xiqqoo namuma qabu rahmata walii godhu
خأبليتي أبو خدوتي الرألتي خإلمو دبرتي في جلاك أبو خجارتي في جلاك أبو هاتي أبا الرألتي أبدو هاتي جارسك أبدو ولي قلامتي هاتي إيرا دلتيك أبدو قربا سنيف مال يادي جرنا مال تاتن مال تاني جرنا مالي فالفلي نتي قد أميكون كيف لا نستحي من الله إلما مرة ليك أنفتشو دقنو ربي ركمك أنفتشو دقنو ندا قتني قويا أرانتنا دجتنا إرديمنا قويا دجين توني ترديمنو توني نرتي قالمتي نرتي شوفمتي منا نوتاتو كورنيسا نوتاتو قويا سماري دقتن قويا نمني أفر قوني رتي نبعدتين نديمو خواتك كلي نمني واتك نقول ندنديني هجيتين يمالي رحمة ربي ساتين قويا سماري دقتن يا أبالي ينكو يا أبالي ينكو أكنو ما قرو أكنو ما قرا والجباتون أورمون أكنت تقرا والجباتو يقلي دبرتي أفنمني رحمة قرو دقوي أباليتي بجلا إنك أبداني ديرو هذا رأى لتنين كبدني ديرو مال تاتن سمو أباليين كينيا مالف سربتن جولين تنيا تلافا الخاتو مال أرقا قد تشاجر تجرنا والله نسال فني أكا سبب الله خنتي اتصال فني أكا أمة أمنتي خنا قبوتي اتصال فني مالي ركون أمة مسلمة مالي ركون أمة مسلمة أرمودا هكذا ننجو وانني قول خيستي في أتوك أبو أسرتي في دوية قلي يو بليان كن يدقو قرني مجاعتني في دن نخيسا نن ربي صداد وان كان أسر خاصة قولتي مريحت أنا نجو أكمل نبامي مالي هكذا قراو لي جباتهم جاء نمني رحمة ربي ولي خلته إيفا مولي قول إيفا ما ربي برباد هل كان تقوى جرجي رسولي هل كان شعبانا خود أشنفة هل كان إسيتنا خربين رحمة إساتين قام سمي الدنيا تقبو إيه نما هندا في كيستي أراهم نم لما ملي نمني لما ربي نانا رام نفسون نما ربي تكين ديسا شركي دا لقيفي نما والجب نما لولي ساجد دوجرو نما آنا أخوته حديثة برا كيستي قويا إسنينا في خميسة خنا بل بلوان جنة هندني بلا متجي رسول صلى الله عليه وسلم خنا ربي نما هندا في أرارما رحمة إساتين قال من قبروتن هجين قبروتن إسا هجتن قم ربي الباتي نما لما خنانين أرارمو في نراتي ترسيسا جاها إسان إفمو لي قدني نما شركين كم نهون داف ربي أرارمي خا إسلامته ولا ليجرو خا إسلامته والمنشاسي جرو خا إسلامته دينولي تيجرو خوا والعرب ساجرو وأنا والخطي جرو نرى ترسيسا هاga إسان أرارما ولي في قدني هاga إسان ولي قلني يا ربي سبحانه وتعالى جرنا مي نفسية لبوتون ندوق قرسيسي namni ndoko gorren jiru namni salphina hin qunnamin hin jiru ilma namaate namni dilawaa hin taayin hin jiru rabbi nama kana hunda sattareeti male wallahi thumma wallahi namni qulqullun hin jiru rabbal alamin male dilii namaatiif asirratti baatanii gammadina yoo namni waan namaa asirratti badii namaa dilii namaa mul'isullee sheer hin godhina nama sanillee sanirratti hin deeggarina hadaraa rabbi هدر ربي دلي ربنا ما فين أرارم نخيسه خفاتي أبليست تنجمدين خفاتي أبليتي تنجمدين ديجا من سبولتي أمة رتين جمدين أجران لكي لو نتون أرى تران تسانيتي تران بروتيتي نمني نمتك إيسه مبالما رسولاتي عليه الصلاة والسلام نمني نمتك إيسه وصول قولا من سري إسات الرتليتي ربي ستك إيسو فتادو هذا وعد من عند الله بالما ربي سبحانه وتعالى والرسول ربي عليه الصلاة والسلام الأمن جرنا مچوچا في دوغورا في بدي أبرياني خيسن جلهن دديمنا بدي إسانيهن سوسوكنا ديمانيهن كوكوتنا تيسنتو إسنتي كوكوتا موتا أجي رسول صلى الله عليه وسلم يا نما بدي أبليتي كوكوتا قلت يا نما بدي جارسا كوكوتا قلت يا نما بدي جارتي كوكوتا قلت يا نما بدي والله هريا فاميلي كوكوتا قلت والله ورب الكعبة ما ربي تنسي خدها والله تكينيا الدنيا ربي سكلتو ديما دوان يا نماتك ايستي لقمة كوكي افتاسستي والله لقمان سن إبده قرأت قبات لتبيك يا نما فون نما نياتي بشان أباسمتي يا نما فون نما نياتي ببريد
yaa nama foon namaa nyaattee qarshiin takka sii kennamte yaa nama foon namaa nyaattee sumuuniin takka maqaa namaa xureessuudhaan si sente ayyumaa laxmin nabatat biharaam fannaaru awlaa bihaa qaamni tokko sirraa ta haraamin biqilte jaa rasuul sallallahu alaihi wasallam qabeenya haraamin qaamni biqilte ibiddi isii tuqu malee hin taane sabatte jaa rasuul sallallahu alaihi wasallam arraan tana humna qabda waan feete godhuu dandeessa arraan tana dubbachuu dandeessa waan feete godhuu dandeessa arraan tana laayikii fi sheerii hordoftoota hedduu qabda waan fedhe godhuu dandeessa godhi idhaa lam tastaxii fasnac maa shi'ta jaa rasuul sallallahu alaihi wasallam yoo rabbi irraa hin saalfanne namni rabbi irraa hin saalfanne waan saalfatuun qabu waan feetan dalagaa jee arguuf teessanii guyyaa tokko mee obboleeyyan keessan kaas gubbaa nama cabsaa nama beeysaa nama arrabsaa turan gariin eessa jiran beeytanii wallahi gariin du'aa fi jiruu jidduu jiran wallahi gariin yaa waylata laytanii subhaanallah yaa allah rabbi siyaasatta rabbo rabbi dhukkuba hamaan sin qabin rabbi dhukkuba afaan si hidhuun sin qabin rabbi dhukkuba sammuu si qabuun sin qabin wallahi qabamuuf teessa duba keessattuu foon ulamaa namni nyaattan foon ulamaa namni nyaattan foon shekkootii namni nyaattan